ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kutaa sagalaffaadhaa barnoota waliin dhaabbataa ta'e kan mata dureen isaa "خذوا عني مناسككم" jechuudhaan waa'ee hajjii fi umraa isinii oofaa jirru itti dhihaadha. Amma guyyaa sagalaffaadhaa, guyyaa jabaa, guyyaa Arafaadhaa, Arafaa oollee jirra. Waa'ee isaarraa dubbannee jirra. Galgala isaa kara Muzdalifaatti deemuu barbaachisa. فإذا غربت الشمس من يوم عرفة انصرف إلى مزدلفة فصلى بها المغرب والعشاء جمعا وقصرا. Galgala maghribni aduun gaseennaan, yeroo aduun gasseentu Arafarraa ka'anii kara Muzdalifaa yaa'uu barbaachisa. Muzdalifa dhaqaniit maghriba salaata booda aansanii achis salaatan. Muzdalifatti achi qubatan. Maghribaa fi ishaa'ii walirratti booda aansanii ishaa'ii irratti achitti salaatu barbaachisa Muzdalifatti. ثم يبقى هناك حتى يصلي الفجر. مزدلف مسنبلا halkan ciidaati, borumtaan ciida, guyyaa 9 oole Muzdalifuma san bulan. Isiisan hanga fajarutti, hanga fajritti achuma turanii jechuudha. طيب, san booda yeroo fajrii guyyaa ganamee ciidaa jechuudha, Muzdalifuma sanitti salaata. Salaata booda ثم يدعو الله عز وجل، rabbi kadhata. Eegaa Muzdalifa bule booda, fajrii achi salaate booda dhaabbatee rabbi kadhata namni إلى أن يصفر جدا, hanga akkaan gartee ifee aduun bahuudha dhihaattutti, hanga aduun bahuudha dhihaattutti, daalachoomtutti. ثم يدفع, wagguu haalaan ifee ifti qaceeloon lafa buute, يدفع بعد ذلك إلى منى, deemsi karaa Minaati ta'aa jechuudha. Muzdalifa bullee, du'aa bullee, arafni hanga tokko ganama fajrii achis salaanne, hanga aduun bahuu dhihaattutti qaceellotti ifutti turre, du'aa goone, san booda kara Minaati fuula deebinaa jechuudha. ويجوز للإنسان الذي يشق عليه مزاحمة الناس أن ينصرف من مزدلفة قبل الفجر. Osoo fajriin hin gahin dura namni hedduun walitti gartee zahamaan namaa isa rakkisu, osoon fajarree kara Muzdalifaa deemuu ni dandayaa jechuudha halkan keessa. لأن النبي صلى الله عليه وسلم رخص لمثله, namoota akkasiitiif nabiin keenya صلى الله عليه وسلم, nama dadadhaboo warra humna hin qabne ka ummataa walitti tuuchuu gartee zahamaan dandeenye, halkan gama bariisaa keessa deemaa jeen nabiin laaffisee jechuudha. Yeroo akkasii deemuu ni danda'a. Kun ammoo subhii fajrii achuma salaatee, hanga qaceellotti ifni lafa bu'uu eegee, du'aa'ii rabbi kadhatee, yoo danda'ame Mash'ar al-Haraam bakka jedhan achi qubatee, wa illaa Muzdalifaa bakkuma ta'e qubatee, eega qaceellotti ife osoo aduun hin baane kara Minaa sosso'aa jechuudha. Halkan Muzdalifaa kanaan xumuramaa jechuudha. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.